Yooyaa hordoftoota dubbii dirree dinagdee akkam jirtu akkam turtanii hojiin qonnaa keessanii maal fakkaataa amma yerootti oomishi alaa funaanamaa jirudha. Daldaltoonni keenya maalirra jirtu gosa dinagdee tajaajila irratti kan bobbaatan qacaramtanis wajjira mootummaaf miti mootummaa keessa kan jiraatan hundinuu mee eessa jirtu maalirra jirtu dinagdeen keessa maal fakkaataan nagaa isin gaafachuun barbaada. Nagaan koo egaan inni ho'aan inni kan dinagdee inni waa'ee keessan duwwaal kanii guyyaa quuqamu inni wayyaa'insa dinagdee keessan akka bishaanii dheebotu inni jijjiirama dinagdee keessaniif akka nama qabsoo hidhannoo godhu carraaqu barbaadu. Nagaan koo bakka jirtan hundumaatti sanaa qaqqabu jijjiirama dinagdee keessan qofaaf jecha halkanii guyyaa kan ifaajee viidiyoo kana isiniif hojjedhu akkasin bartanan barbaada. Irra deebi'ee nagaan koo bakka jirtan hundumaatti sanaa qaqqabu. Egaan har'as immoo dhimma waa'ee ta'aa isin fayyaduu irrayyuu darbee jireenya keessan jijjiiruu keessatti shoora guddaa taphachuu kan danda'u dhimma jabduu tokko isinii qabadheen dhiyaadheeti jira. Hanga dhumaa turtiin keessan anaa wajjin haa ta'u. Viidiyoo kana akkuma bartan sheerii godhuutti dadhabina qabdu. Namoota biraan ga'u irratti dadhabina baay'eetu isin biratti mul'achaa jira. Isa kana of sirreessaati. Viidiyoo kana nama argitan biraan ga'a irra haa barannu wala barsiifnu waltajjii gaaffiif deebii waliif uumnu isiniin jechuun barbaada. Egaan har'a dhimmi ijoon nuti qabannee dhufe maaliidha ka jedhu yoo fuunee ilaalle dhimma aadaa hojii keenyaa wajjin wal qabatee jirudha. Aadaan hojii keenyaa maal fakkaata? Aadaan hojii gaarii jedhamu maalidha? What is the good working culture? Isa jedhutu gaan wajjin mari'anna jechaadha. Akkuma beekamu aadaan hojii uummata keenya baay'ee jijjiirama agarsiisu turre jira. Uummata keenya qonnaan bulaas yoo ta'e, uummata keenya horsiisee bulaas yoo ta'e, aadaan hojii keenyaa qabnu baay'een isaa wayyaa'u jijjiiramuudhaa fi fooyya'insa agarsiisu turre jira jechaadha. Fakkeenya tokko fudhanne yoo ilaalle uummanni keenya qonnaan bulaadhaa waggaatti gaan ji'a 3-4 duwwaa ifaajee isheedhuma funaannateetu hanga roobi dhufuutti kan yeroo taa'utu mul'ata. Lafuma qabuyyuu kaan akkasumatti lafa baasee kunuunsa barbaachisu kunuunsuu gochuu fi dhiisee akkaataa itti gorsitoonni extensionii qonnaa isaaniif kennan illee hanga barbaachisaa ta'e fudhachuu dhiisuudhaan yeroo isaan dhibaa'ummaadhaaf aadaan hojii isaaniillee kan nama hin hawwanne yeroo ta'utu mul'ata. Akkasumas barattoonni keenya illee akkasuma barumsi hojii gooti jennee ergaatti bobbaane booda halkanii guyyaa fiiganii barachuun galgala guutuu ta'anii qo'achuun qormaata tuqaa gaarii fiduun sabjektii irratti barachaa jirru kanarratti beekumsa ga'aa ta'e arganne gireedii ga'aa ta'e iskoorii gochuun barbaachisa. Yeroo itti waan akkanaa kana faarraa dhiifne araada garaa keessa galee jireenya garaa shaakallutu jira jechaadha. Daldaltoonni keenya magaalaa jiran illee yeroo isaanitti qabanii gadhiisan cichanii qabuu dhiisanii akka warra ummata kibbaa dhufee gamoo ijaaree hoteela banee warshaa banee sarara daldala baay'ee to'atee halkanii guyyaa fiigee gadi jedhee ifaajee hojjetu yeroo isaan hojjechuutti dhiisantu mul'ata jechaadha. Hojii hojjechuudhaaf sababa garaa yeroo isaan itti dhiyeessantu jira jechaadha. Kitaabni akkana jedha hordoftoota dubbii dirree dinagdee namni dhiba'aan leencatu karaarra jira jedha jechaadha. Sababa uumuudhaaf maafan hojjedha maafanuuf jijjiira maafan dadhaba jechuudhaaf yeroo sababa uumnutu jira jechaadha. Kanaaf egaan har'a wanti nu haasofnu maaliidhuma aadaa hojii gaarii inni jedhamu kuni kan jedhudha. Erga waa tokko hojjechuudhaaf egaan kallattii sanatti bobbaane hadheeffannee hojjennee jijjiirama wayyaa ta'e fiduun baay'ee gaariidha. Baay'ee nurraa eegama jechaadha. Kan ittiin caalamne aadaa hojii keenyarraa kan ka'edha. Baay'een kan isaan alaalaa dhufanii qe'ee keenyatti galanii abbaa gamoo, abbaa qabeenyaa, abbaa warshaa, abbaa biyyaati nuti kan isaan jedhan waa biraarraa kan madda isin ittiin fakkaatin hordoftoota dubbii dirree dinagdee aadaa hojii isaaniitu baay'ee jijjiirameera. Ummata baha addunyaa kanaa jiru biyya akka Raashiyaa, biyya akka Chaayinaa, biyya akka Hong Kong, biyya akka Indoneeshiyaa, Maleeshiyaa,
South Korea kibba biyyoota baha addunyaa kanaa jiran waggoota 40-50 darbii gidduutti jijjiirama dinagdeef guddina hojii industiriitiin sadarkaa magra ga'an irra kan isaan ga'aniif inni duraaf inni jabaan waa tokko ture. Aadaa hojii isaanii completely revolutionary warraaqsa revolutionii jabaa irratti gaggeessaniitu. Aadaa hojii isaanii fundamentally jijjiiranii jechaadha. Kanaaf egaan aadaa hojii keenya wayyeessuun jijjiirrachuun kan barbaachisu jijjiiruun guddachuu kan barbaachisu guddisuun badhifachuun kan dura jiru bal'isuun haalaan barbaachisaadha jechaadha. Egaan isa kanan arrasini wajjin haasa'u dhufee turtiin keessa nama dhumaarti ayina wajjin haa ta'u. Egaan aadaa hojii gaarii kan jedhaman keessa inni jalqabaaf inni tokkoffaan maalidha? Hojiif dursa kennuudha. Oduuf dursa kennuudha. Hojiif dursa kennuudha. Jireenya hawaasummaa ebaluun annaqee gaafa iddoo akkasiin naqa bara akkasiin asiin hambaa asiin hangar sanaadha kanaadhatu jennu yeroon hojiidha. Haalli hojiidha. Carraan hojii baay'eetu nu darbaa jechuudha. Manni keenya irra jires hojii dinagdee, hojii bu'aa argachuu, qabeenya horachuu irratti xiyyeeffannoo kennuu isaa hawaasummaadhaaf, amantaadhaaf, firummaadhaaf yeroon irra caalaa xiyyeeffannoo kennu yeroon itti mul'atutu jira jechaadha. Kanaaf waan hundumaa caalaa hojiidhaaf dursa ganama gaafa kaan guyyaa har'aa maalaan hojjedhee gala ka jedhu 1 2 3 4 5 6 jennee barreeffannee list daawunii goonii manaa baanii isa raawwachuu keenya galgala gaafa gallu 1 2 3 jennee odiitii gochuu danda'u jira. Har'a maalumaan hojjedhee oola maalan immoo gaafan galu hojjedhe ka jedhu kana ilaaluu danda'u nurra jira jechaadha. Priority number 1 jireenya keenya keessatti kennuu nurra jiru hojii irratti bobbaaneef dursa kennuu danda'u nurra jira jechaadha. Jireenya keenya keessatti hojiidha. Kan nama godhe hojiidha jedha sirni dur bara dargii ture tokko. Kanaafi dhagaan kitaabis immoo kan hin hojjenne hin nyaatiin kan inni jedhu hojiin dursa barbaada jechaadha. Hojiin priority number 1 dha jireenya keenya keessatti. Bashannana caalaa, boqochuu caalaa, hawaasummaa, amantii, maaliyyoo kan hundumaa caalaa hojiin number 1. Hin yaadattu hordoftoota dubbii dirree dinagdee viidiyoon yeroo darbe sheerii isinii godhe namni ganamuma gaafa dhalateef ergami tokkoof tokkittiin itti kenname hojii dinagdee duwwaa ture. Hojii hawaasummaan ture. Hojii siyaasaas hin ture. Hojii waaqeffannaas sagadaas hin ture. Hojjechuudha jalqaba dhala namaatti kan kenname. Hojiidhaaf dursa kennuun. Hojiidhaaf dursa kennuun aadaa hojii gaarii keessaa isa jalqabaati. Inni lammaffaan hojii ofiitti galma kaawwachuun barbaachisaadha. Baay'een keenya qonna irratti bobbaanee jirra. Hin qonna malee galmi isaa maal akka ta'e eessan ga'uu barbaada. Waggaa 2 irraa, waggaa 3 irraa, waggaa 5, waggaa 10 irraa eessan ga'a sadarkaa attamiirran ga'a jedhu galma lafa gahachuu hin dandeenye. Warri daldala keessa jirrus galmi daldala kooti maali? Eeyyee tujaara ta'uun barbaada. Jireenya ofirraa hafaan jiraachuu barbaada. Inni kun galma jeneraaliidha. Walii gala kun. Particularly kallattii hojii dinagdeen irratti bobba'ee jiru kanarratti kallattii hojii nama hojjechaa jiru kanarratti eessa ga'uun barbaada? Maalirra ga'uun barbaada? Galii sadarkaa meeqarra? Qabeenya attamiirra? Gosa hojii meeqarratti? Kanaaf galma keenya gaafa hojii keenyaaf galma kaa'annu akka qorannoon garaagaraa mul'isutti namni boqonnaa dhabaa jira. Hamma galma sana bira ga'utti amma lafa taargeeffate sana bira ga'utti boqonnaa dhabaa jira. Namni bakka baratee fixee digirii lammaffaa fudhachuun narra jira waggaa 3 waggaa 4 keessatti jedhee yoo lafa kaa'ate boqonnaa nama dhorka. Nama jabeessa hamilee namatti ta'a. Injiinoof growthii nu ta'a jechaadha. Fiiwulii adeemsa keenyaa nu ta'a jechaadha. Kanaaf hojii hojjennu hundumaatiif galma hin qabnu taanaan lafti nu geenye hundumtuu galma nutti fakkaata. Sadarkaan irra nu geenye hundumtuu quufa. Waan keessa jirutti akka quufu sadarkaa irra jirutti akka quufnee biraa deemnu nu godha jechaadha. Kanummoo jireenya uummata keenya irraa beekuu ni danda'u. Uummanni keenya irra jireessisa harkaa gara afaanii ta'e kan hin nafeef maaliif? Lafarra ga'e guddina sadhumaatti fakkaata, sadarkaa sadhumaatti fakkaata, galma sadhumaatti fakkaata sababatiin. Kanaaf hojii hojjennu hundumaatti galma tolfachuun, galma safaramu, galma lakka'amu, galma yeroon itti tolfachuun baay'ee barbaachisaadha kan jedhudha. Sadaffaan aadaa hojii gaarii ni sadaffaan yeroo kabajuudha, yeroo hojiidha kabajuudha. Waajjiraalee mootummaaf miti mootummaa dhaqaa. Akka lakkoofsa biyya kanaatti kan hojiin seenamu sa'a 2 cinatti jedhamee yoo lafa kaa'ame
sa'a 4tti dhufa, sa'a 5tti dhufa. Yoo barbaade iyyuu akka waajjira hin galle tun beeksisin achuma lafa barbaade deema. Maamiltooti dhufanii lafa taa'u. Warri tajaajila waajjirri mootummaa tokko waajjirri sun kennu barbaadan dhufanii jiru. Nuti sa'aatii 5 jaatti dhufu. Yeroo kabajuu dhiisu, yeroo hojii kabajuu dhiisuun aadaa hojii isa badaa keessa tokkodha. Namoonni daldala irratti bobba'an keessumatti uummanni keenyas akkasuma. Dukkaanni ganama sa'a 2 sa'a takkatti banamu turre jira yoo ta'e hojiin ciree hojjetanii gurguru ganama sa'a 12tti jalqabu turre jira yoo ta'e nuti sa'a 3 sa'a 4 erga gabaan darbe erga warri kaan hojjetanii argatanii galii isaanii yoo lakkaachuu jalqabaniitu yeroo gara lafa hojii dhufnutu mul'ata. Yeroo hojii kabajuun baay'ee barbaachisu. Yeroo hojii kabajuun qaroomina. Ishii kanan irra siniif deebi'a. Yeroo hojii kabajuu danda'uun kallattii hojii irra jiru hundumaatti yeroo hojii kabajuu danda'uun qaroomina. Isa kana sammuu keenya keessatti qaban. Arfaffaan hojii tuffachuu dhiisuudha. Baay'ee hojii tuffachuudhaan beeku. Kun hojii xiqqaadha. Kun dhoqqee hojii wallaansoo nama qabu. Kun hojii baadiyyaati. Kun hojii warra hiyyeessaati. Kun hojii warra hin baranneeti. Kun hojii warra maaliiti kan jennu jira. Firoota akka warra waan isinitti hima. Hojiin xinnaaf guddaa hin qabu. Hojiin bareedaadhaaf fokkisaa hin qabu. Hojiin qallaadhaaf furdaa hin qabu. Hojiin gabaabaadhaaf dheeraa hin qabu. Hojiin hundumtuu hojiidha. Hojiin hundumtuu barbaachisaadha. Hojiin hundumtuu barumsa mataasaa danda'e. Muuxannoo mataasaa danda'e. Dandeettii mataasaa danda'e. Amala mataasaa danda'e qaba. Namni hundumtuu hojii hundumaaf hin ta'u. Isa xixinnaadha jettu kun barnoota mataasaa qaba. Dandeettii mataasaa barbaachisa. Shaakala mataasaatti barbaachisa. Hojiin hundumtuu gosa malee akaakuudha malee hojiin xinnaadhaaf guddaa fokkisaadhaaf bareedaa kan jedhu miti jechaadha. Kanaaf hojii tuffachuun addunyaa kanarratti namoota baay'eetu jaara kan godhu. Addunyaa kanarratti namoota baay'ee abbaa gamoo, abbaa konkolaataa, abbaa sadarkaa akkasii kan godhe maal akka ta'e beektu hojii tuffachuu dhiisuu isaaniiti. Nuti kophee xaraguu tuffanna. Nuti akaayii naannessuu tuffanna. Nuti ba'aa baachuu tuffanna. Nuti mana namaa keessa guggufanii asiifachi namaa ergamu kana tuffanna ta'a. Nuti waa xiqqoo irraa jalqabu. Nuti kunoo hojii armaataa hojjechuu, hojii humnaa guyyaa guutuu dafqanii hojjechuu tuffanna ta'a. Jireenya namoota baay'ee kan jijjiire garuu isa. Namoota bara ammaa kana keessa ofii isaaniitii hojjetanii sadarkaa guddaarra ga'an yoo ilaaltan baay'een isaanii jalqabi isaanii baay'ee iddoo gadaanaadha kennu. Yookaan hojii humnaarra ka'an, yookaan ergamaa mana namaa turan, yookaan namoota tolaan namaaf illee hojjetanii biddeen nyaachaa turan. Baroota dheeraadhaaf harka namaa keessatti namoota illee gadi qabamaa turan. Baay'een isaanii guddatanii wayya'anii garuu sadarkaa amma jiran irra ga'aniiru jechaadha. Kanaaf hojii tuffachuun amala badaa keessaa isa tokkodha. Sababa ta'eef hojii tuffachuu dhiisuun aadaa hojii gaarii isa jabaadhaa fi isa tokko isiniin jechuun barbaada. Inni shanaffaan hojii hojjennu hundumaa guyyaa guyyaan safaruu danda'utu irra jira. Hojii har'a hojjennu safarree beekuu danda'utu nurra jira. Har'a maalan hojjedhee oola. Har'a maalan dhiitessee malaasa. Guyyaa har'aa kana ganama gaafa manaa ba'u maalan xumuree manatti gala ka jennu kana lakkoofnee beekuu safarree beekuu danda'utu nurra jira. Lakkoofnee hin hojjennu yoo ta'an waan baay'ee hojjennee galli nutti fakkaata. Namni qonnatti bobba'e tokko sangaa meeqan qotee oola ka jedhu safaree manaa ba'uu danda'utu irra jira. Arama yoo ta'e sangaa meeqan arama ka jedhu bo'oo meeqan baasee deebi'a ka jedhu beekuu danda'utu irra jira. Namni daldalatti bobba'ate har'a maal daldaluun irra jira. Har'a meeqa bitee meeqa gurguru, har'a galii meeqa galmeessu, har'a iddoo kamitti oomisha ka jedhu kana tokko lama sadii jedhee lakkaa'ee beekuu danda'utu irra jira. Hin beeku taanaan wanti tokko waa dhibba hojjetetti fakkaata. Uuma xiqqoo sanatu waa guddaatti fakkaata. Hojiin keenya barnoota yoo ta'e har'a sabjektii meeqan qo'adhee oola. Egzaamii meeqan shaakalee oola. Ka jedhu kana lakkoofnee beekuu danda'utu nurra jira jechaadha. Kanaaf aadaa hojii gaarii keessa hojiin keenya safaramuu, lakkaa'amuu, madaalamuu fi hingitaa ka jedhudha. Hojii sa'aatii 3 hojjetan fa'a sa'a 8 guutuu hojjennee oola. Yookaan immoo hojii kana gadi baanee sa'a 8 guutuu hojjennee galla sa'a 16 immoo qisaasessaa oola. Kanaaf hojii hojjennu guyyaan safarree beekuuf hojiin guyyaa sanaaf ramadame hojjetamee raawwatameera ka jedhu kana safaranii beekuun barbaachisaadha jechaadha. Waajjira mootummaa yookaan miti mootummaa keessa hojjenna yoo ta'e mee maalan hojjedhee gali har'a maalan raawwadhe bu'aan
har'a buusee tokko lama jedhee yoo lakkaa'e meeqa ka jedhu kanallee safaruu danda'u nurra jira jechaadha. Jahaffaarratti guyyaan hundumtuu guyyaa hojiiti. Aadaan hojii biyya keenya inni badaan tokko guyyaa 365 jiru keessaa harki 50 hojiin hin hojjetamu. Harri guyyaa amantaati, harri sanbata, harri mana baluu kana jira, harri kunoo taskaaran baasa, harri maaliyyoodha qotuu hin danda'u, harri guyyaa qulqulluu akkasii waa meeqatti lakkoofneetu waggaa keessatti guyyaa yaraa hojjenna. Waggaa keessatti biyya hiyyumi keessatti guddachaa jiru kana, biyya keessatti qaala'insi jireenyaa sadarkaa ol ta'aa jiru kana, biyya keessatti carraaqanii galma ga'uun dadhabsiisaa jiru kana keessatti miti guyyaa yaraa waggaa keessatti hojjenne waggaa guutuu yoo hojjenne jireenya keenya mo'achuun rakkisaa ta'uu danda'a. Guyyaan 365 guyyaa hojiiti. Namni hojjetee nyaachuudha qaba, dadhabee nyaachuudha qaba. Kana sababa ta'eef aadaa hojii gaarii keenya kallattii kanarratti wayyeeffachuun kan nu barbaachisu irratti xiyyeeffannoo kennee ilaaluun barbaachisaadha jechaadha. Kanarraa kan hafe har'a guyyaa tokkoof laannee yookaan dhimma tokkoof laannee borimmoo dhimma biraatti maqaa itti uumne iftaan immoo dhimma biraa maqaa itti uumne akkaataa kanatti deemaa oolla yoo ta'e hojii jijjiirama nuu fiduu danda'u, hojii dinagdee keenya nu wayyeessuu danda'u, hojii sadarkaa guddaarraa nu ga'u hojjechuu dadhabuu dandeenya jechaadha. Kanaaf guyyaan hundumtuu guyyaa hojiiti. Guyyaan hundumtuu guyyaa hojiiti. Egaan barsiisuma amantii keessattis Yesuus Kiristoos gaafa barsiisu kan inni iddoo tokkotti dubbate maali? Guyyaan hundumtuu guyyaa hojiiti. Dhaqaatii wangoo sanatti maa jedhe gaaf tokko arraaf boora hafuura minaan baasaa guyyaa sadaffaatti galman gaa jedhe. Abbaan koo durii kaasee hojjeta anis nan hojjedhaa jedhe. Guyyaa hundumaatti qaarummaa qajeelummaa gochuun eeyyamamaadha jedhe. Afaan hoogganaa sirna amantii kiristaanaa keessaa jechaaf kallattii kennameedha kun. Kun kallattiidha baay'isoo. Kallattii hoogganaa sirna amantii kiristaanaa kun kan lafa kaa'eedha jechaadha. Kanaaf hojjettanii jijjiirama barbaaddu yoo ta'e guyyaatti sa'aatii 24 hojjedhaa, waggaatti guyyaa 365 hojjedhaa. Sanbatallee haa ta'u dabalatee hojjedhaa. Hojii gaariidha yoo ta'e, hojii qajeelinaati yoo ta'e, hojii wayyaa'insaaf yoo ta'e jechaadha. Hordoftoota dubbii dirree dinagdee waa'ee maaliitii haasa'aa jirra? Aadaa hojii gaarii jechaa maal fa'i kan jedhudha kan nuti haasa'aa jirru. Torbaffaa irratti aadaa hojii gaarii torbaffaan waliin hojjechuudha. Namni dandeettii garaagaraa qaba. Namni maallaqa waan isa hojjechiisu hundumaa isa hojjechiisuu danda'u qabu hin jiru. Beekumsa garaagaraa qaba, muuxannoo garaagaraa qaba, shaakala garaagaraa qaba. Kanaaf namni walii wajjin hojjechuun addunyaan kan inni itti amanee itti deemuu fi beekumsa walitti dhufaayedha. Kapitaala xixiqqaa jiru kana walitti dhufaa jedha. Carraawwan hundi keenya qabnu kanatu walitti dhufaa jedha. Isa kanaaf dhaabbata itti gaafatamummaan ta'a murtaa'e, dhaabbanni waldaaleen aksiyoonaa, dhaabbata akka joint ventureedha, waldaaleen hojii gamtaadha addunyaa irratti akka abidda saafaa kan isaan bal'achaa guddachaa deemaniif maaliif waliin yoo hojjetanitu gaara ba'uu hin danda'amu. Waliin hojjetan jaarraa itti deemaa jirru kana keessa baroota amma keessatti hojii dinagdeef carraaqaa jirru kana keessatti qobaa hojjetanii galma ga'uun baay'ee rakkisaadha. Qobaa hojjetanii duroomuun, qobaa hojjetanii hiyyumaa ba'uun, qobaa hojjetanii sadarkaa gaarii irra ga'uun baay'ee rakkisaadha. Aadaan uummata keenya keessa jiru garuu baay'ee kan nama yaaddessuu kan nama gaddisiisudha. Wal shakkuu, walirratti ka'uu, maqaa wal balleessuu, waliif abboomamuu dhiisuu, seera tolfatanii bitamuu dhiisuu, karaa yaaduu, waliin hojjechuu, roormaa wajjin hojjechuu. Faayidaa daandiirraa asii achi mul'atu sana walii wajjin itti deemanii qabachuun qobaa koo naqee fudhadha jedhanii yaadu. Waggaa 150 har'aa yerootti addunyaan aadaa walii wajjin hojjechuu kanallee akkasuma hin gabbifatin. Manni Oromoo hojii dinagdee isaatiif garuu hojii dinagdee hojjetuuf dhaabbilee hawaa qaba ture. Hojii hawaasummaaf dhaabbilee qaba ture. Hojii siyaasa isaatiif dhaabbilee qaba ture. Har'a nuti buusaa gonofaadha jennee qabaamne kun kanarra dhalate isinitti hin fakkaatin. Bara addunyaan itti aadaa walii wajjin hojjechuu hin qabne kana keessa qaba'eedha. Jigiin
daadoon waa hedduun hojii dinagdee keessatti hawaasni keenya walii wajjin hojjetu kun waggoota dhibbaa ol kan lakkoofsisedha. Faanadhaan hojii nageenyaa kana keessatti. Kanaaf walii wajjin hojjechuun aadaa uummata keenyaati. Sirna gadaa keessatti hundee gadi fageeffatee kan jirudha. Baratti addunyaan Ameerikaa fi Chaayinaan bahataa lixatti walii wajjin hojjechuu shaakale kana keessatti nu qubaa keenya fiinnee hin dandeenye. Akkatti namoonni hawaasni ollaa keenya jiran walii wajjin dhaabbatan harka wal qaban wal utuban wal deeggaran wal geggeessan ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Aadaa walii wajjin hojjechuu keenya daran gabbifachuun baay'ee barbaachisaa jechuudha. Saddeettaffaan itti gaafatamummaa fudhachuu danda'udha. Aadaa hojii gaarii keessa waan irratti bobbaane tokkoof ana itti gaafatamaan jechuu danda'udha. A good working culture or a good leadership character keessaa tokko maani itti gaafatamummaa fudhachuu danda'udha. Namni itti gaafatamummaa fudhachuu danda'u waan dhiiteesseef, waan malaaseef, waan biteef, waan gurgureef, waan qoteef, waan harameef, waan hojjetu hundumaaf itti gaafatamummaa fudhachuu danda'utu jira. Hafuurri itti gaafatamummaa jijjiirama guddaa namni akka fidu nama godha. Hafuurri itti gaafatamummaadhaan hojii hojjennu kan hadheeffannee akka hojjennuudhaaf nu gargaara. Mallaqa harka keenya keessa jiru, qabeenya harka keenya keessa jiru, lafa qabnu, mana qabnu, waan qabnu kana hundumaa efficiently allocate akka goonu nu gargaara. Lafa inni itti caalaa bu'a qabeessa ta'utti akka allocate goonuuf itti gaafatamummaa yeroo nutti dhaga'amu akka akkas goonu nu gargaara. Kanaaf hojii hojjennu hundumaa keessatti maalla dhibdeedhaan an kan koo hojjedheera, an kananna ilaallata, anan sananna ilaallata qofa jenna yoo ta'e fiixaan ba'umsi keenya sadarkaa guddaa irra ga'uun keenya rakkoowwan nutti dhufan hundumaa injifannee wal'aansoo ittiin qabnee ofirraa dhiibnee bira darbuun keenya baay'ee muraasa ta'aadha kan inni adeemu. Itti gaafatamummaan mallattoo bishinaati. Itti gaafatamummaan mallattoo aadaa hojii gaariiti jechaa jira. Salgaffaa irratti hojii nu fuudhiisuudha. Keessumatti dargaggoonni keenya manneen barumsaa sadarkaa olaanaa irraa ba'an yookaan immoo dhaabbilee TVT garaagaraa keessatti seenanii ka ba'an yookaan ganaa hojiitti seenuudhaaf namoonni carraaqaa jiran hanga hojii argatanitti garmaleetu warraaqu, garmalee ifaaju, garmalee jarjaru, garmalee nama cinku, nama dhibu, hojii na barbaada, kanan ta'e sanan ta'e imimmaan bu'aniiti. Gaafa hojiin tokko argamu ji'a ja'atuun guutiin nufuutu jira. Ji'a ja'atuun guutiin balfuu, ji'a ja'atuun guutiin achi ta'anii gungumun irra jira. Mee warri har'a marsariitii hawaasaarra teessanii haasaan dubbachaa jiru kana dhaggeeffattan waan isin hin gaafadha. Jireenya keessan keessatti hojii dafanii nufuun itti gamtanii fiiddanii carraaqxanii erga bira geessanii nuffitanii dhiiftanii kan baddan meeqan keessantu jira. Sababa sanaaf qisaasamaarra kan butan meeqan jira meenaaf himaa. Yookaan immoo firoota keessan keessaa hamma hojii argatanitti baay'ee isin cinqanii taa'uuf ka'uu isin dhowwanii gaafasin hojii xiqqoo tokko argataniif ji'a muraasa booda an kanan fedhu kanan jaalladhu nan dadhabe galii gaariin qabu jireenya namaa hin jijjiiru bara koo guutuun as keessatti kan isin hin jedhame meeqatu jira. Torban lamaan sadan darbe kana keessa namooti 3-4 bilbilanii hojii kanatu naa ta'uu dide nan jijjiiru achumaa lafa dhiituudha akkaataa kanatti isa ga'uu hin danda'u kan naan jedhan baay'eetu jira. Hojii sana argisiisuufiif garuu wareegama kaffalla nuuf Rabbi qofaatu beeka. Hojii nufinaan effektiivii ta'uu hin dandeessu. Hojii nufinaan efficientii ta'uu hin dandeessu. Qabeenya qabdu efficiently allocate gochuu hin dandeessu. Galma kaaf effectively achieve gochuu hin dandeessu. Hojii nufuun akkati karaatti haftu si godha. Akka daldalli kee karaatti akka qonni kee qisaasamu si godha. Yookaan qotteetta haramuu meesuu baqaqsuu dhiiftaa jechaadha. Hojii nufuu jechaadha. Meeshaa bitteetta gurguruuf hojii daldalaatti bobba'uu fi akkati gabaatti hin baafne gabaatti barbaadde akkati gurguree si godha jechaadha. Kanaaf wanti itti jalqabde akka inni karaa irratti faca'u si godha jechaadha. Qacaramtee waajjira tokko seentee garuu waggaa tokko 2, 3, 4, 5 ja'achi teessee muuxannoo gaarii akkati hin horanne si godha jechaadha. Hojii tuffachuun amala badaadha. Inni kurnaffaaf inni dhumaa yaada dubdeebii fi iftoomina qabaachuu. Hojii hojjennu keessatti hoogganaa keenya irraa ta'uu danda'a. Hojjetaa nu gajjallaa jiru irraa ta'uu danda'a. Kaastomarii keenya irraa ta'uu danda'a. Maamiltoota keenya irraa ta'uu danda'a. Hiriyoota bitaaf mirga koo jiran irraa ta'a. Yookaan immoo namoota wajjin hojjennu irraa ta'a. Akkaataa hojii keenya, akkaataa bu'a qabeessummaa keenya, sadarkaa hojii keenya
Kana hundumaatiif yaada dubdeebii feedback jechuudha. Yaada dubdeebii gaafachuun achirraa fudhachuun barbaachisaadha. Waan hojjennu kan iftoominaan akkaataatti hojjennu. Maaliif akka dadhabne, maaliif akka kufne, eessatti akka kufne iftoominaan hojjechuun aadaa hojii gaarii keessaa. Nama yaada dubdeebii fudhatutu waa barata. Waa wayyaa'uu danda'a. Waa irraa jijjiirama fiduu danda'a. Nama iftoominaan akkaataa itti achi dhaqe maaliif akka kufe achi keessaa ba'uudhaaf immoo maal akka isa barbaachisu nama transparentii ta'ee dhufe yaada hiree yaada fudhatu duwwaatu wayyaa'insa hojii dinagdee fiduu danda'a. Maaliif ana sitti kufe, maaliif ana sitti hafe, akkamittan nasiibaa akka jedhu kun yoo yaada dubdeebii qabaanne yoo iftoominaan mari'achuu dandeenye duwwaadha. Kanaaf aadaa hojii gaarii keessaa waajjira keessa isa jiran, qonna keessa isa jiran, daldala keessa isa jiran, gosa tajaajilaa irratti bobba'anii haa ta'u, ka dhuunfaa keenya asiif achi fiigne, jireenya keenya mo'achuudhaaf asiif achi fiignas yoo ta'e, aadaa gaariin tokkoof inni kurnaffaan yaada dubdeebii haa funaannan, iftoominaan qeeqa jiru haa fudhan, inni akkan wayyaanu nu goona jechuudha. Hordoftoota dubbii dirree dinagdee turtiin keessan amma ammaattanaa wajjin ture kan isin bohaarse, kan isin gammachiisee fi waa barumsa xiqqoo ishiillee haa taatu kan isinii kennedha jedheetan abdadha. Egaan namoota yaadi kun barbaachisu ni jira ollaa keessan, biyya keessas, biyya alaa, baadiyyaas, magaalaas ni jira yoo ta'e galfatan isinitti kennan. Ani waanan beeku hamma nu badhe isiniif qoodeetiin jira. Isin immoo viidiyoo kana firoota keessan, hiriyoota keessan biraan ga'uudhaani dirqama keessaniif itti gaafatamummaa keessan ba'aan isiniin jedha. Waan na wajjin turtaniif galatoomaa, horaa bulaa, dinagdeen keessan guddatu, qabeenyi keessan habadhatu, carraaqqiidhaaf ifaajiin keessan ija haa godhatu, waaqni isin haa gargaaru jechuun barbaada. Galatoomaa.